Muuxannoo nurraa fudhadhaa. Amma qabsoon teenya ta jalqabaa maal isinitti fakkaate? Dhiirota keenya irratti, dhiira Oromoo jaartii Habashaa tana of jalaan deddeemu kana. Maal goona qaab takkaa itti heerumnaa ta fuudhes ni hiiksisaa jirra amma nuti. Kanaafuu hooggantoota keenya waan kanaan hin hamatamtanii egaa warri soddaas ni jiru. Warri soddaa akkuma jirutti ta'ee qabsoon qarree Oromoo kana booda dhiirota keenya irratti ta'a jechuudha. Dura gaafa sabboonaadha jedha dhiirri keenya gabbahee gaafa manatti ol deebi'u ta mana jirtu nafxanya akkamitti dubbata dubbachuu hin danda'u. Kanarra qabsoofnee Oromoomsuu danda'u qabaannaa shamarran teenya babbareedduu ni jirti ka fuutee nafxanyaa of jalaa qabdu egaa gaggeessi har'umarraa. Asumaan immoo gara miidiyaa keenyaatiin warri nu daawwachaa jirtanis anas kaadhimachuu dandeessu warri nafxanyaa of jalaa qabdan qofti ijoolleen qarreen babbareedduu ni jirti nuutu isinii qopheessaa kana booda qabsoon teenya dhiira Oromoo ta nafxanyaa jala jirtu irratti taate dubbiin tanuma.